Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ani jira galata-rabbii mucayyoo kana hedduun keessan hin beektu garuu waa xiqqoorraa haasa'uu fi maaliif namoota yeroo tokko seenaan isaanii jijjiiraman rakkachaa turanii immoo seenaan isaanii jijjiirama warra akkasii kana baay'ee jaalladha maaliif namni kamuu waan keessa darbee haasa'uu jaallata namni qananiitti guddatee fi namni sooromatti guddate warra akkasii kana badaasin ilaalu badaasin morraa ajandaa hin godhatu jechuudha maaliif rakkoo rakkinaa isuma rakkatee argee beeka ukkuballee isuma ukkubsatee beeka eebuu bishaanillee isuma eebotee garmalee eebotee beeka mi'aanillee maal akka ta'e isuma akka malee beelee beeka jechuudha. Kanaaf kanarra waasini haasa'uu barbaada maaliif ani mucattii kana jalqabarlee irraan haasofne yeroo isheen akka nama sammuu qabne taatullee irraa haasa'eetiin beeku maaliif xumura ishee ilaaluuf taa'aa ture garuu gurbaan kun jalqabarratti gurbaan akkanatti dhugaa dubbachuu fi bakka waan inni hin gooneef hin jiru eessa akka inni ishee kaase rabbii gaditti gurbaa'uma kanatu ilma namaa ishee godhee kaayee jedhee tanii yaadan akka mataa kiyyaatti namni waan jedhu hin beeku hedduu haa galatoomu dhugaa dubbachuu fi hedduu galanni ilmi namaa kun hinda'uun mucaan kun kan badhaafamuu qabu aayu dhugaa dubbachuu fi maaliif yeroo namni isheetiin maraatu jedhee an dhugaa rabbii iddoo baay'eetti ishee argaa ture viidiyoo ishee irraa buusanii intala maraatu intala adaban qabne intala maatiin hin guddifne waan akkasii jedhamaa turte garuu rakkinni waan sin goone hin qabu addunyaa kanarratti waan sin keessaafuu maatii abuun mucattiin kana tiktookii ishee jala galee viidiyoo ishee hundee dhaggeeffachaa ture maatiin qabu rakkoo kun namatti madduun qabu ani haadhas abbaas hin qabu firas hin qabu waan kophaa kiyya biyya baqaa keessa jira garuu jaalalli nan qabne jettee yeroo ishee maraachaa turtetti lubbii yeroo isheen jettu hundumtuu ajandaa godhatee akka isheen maraatte wayitiitti akka maalii wayitiitti ishee ilaalaa ture garuu isheen maraatummaa otoo hin taane rakkinatu ishee maraachee rakkinatu sammuu ishee keessaa fuudhee ture yeroo sanaa fi amma asliin maal jedhe isiniif fakkaate gadda viidiyoo aslii dhaggeeffattanitti yoo ta'e akka malee irraa gammadee jecha aslii kana rabbi aslii sanallee haamili keessa dhugaa dubbachuu fi biyya namaatti maaliif deebiti biyya arabaatti deebite maaliif shaqaalaa taati birrii 100 walitti buufannee magaalaa Finfinnee yookaan Adaamaa keessatti bakka isheen jaalattetti suuqii wayii tokkoo fi binnee obboleettii keenya kana biyyuma keetti yoo koorsifanne rakkoo maalii qaba wanti kana caalaa nama gammachiisu jira biyya galuu ishee caalaa maaliin gammade beektu namoonni akka yaadanitti waraqaa ishee baafattee seera qabeessaan biyya namaatti deemtee haa hojjettudha garuu asliin kana hunda irraa cufnee biyyatti hojii wayii banattee yoo jiraatte rakkoo maalii qaba rabbiin kun gaafa yeroo tokko rakkoo keessaa si baasuuf jedhu sababii wayii sitti fida dhugaa rabbi amma namoonni qabeenya barbaadan maal godhu beektu kallattiiwwan qabeenyatti bahuu didee ani maa sooromatti bahuu didee ani garuu rabbiin gaafa si milkeessu dursa waan hundaa keessa dabartee qorumsa keessa dabartee dararaa keessa dabartee gaafa milkaa'uu kaatummoo milkaa'inni kee fagoon jiru jechuudha mee ilaalaan tala kana dhugaa rabbi amma akka asliin engadda jiru kanatti suuqiima tokko birrii 300-400 walitti buufatanii dhuguma isaa jeebar dhugaa rabbi biyya namaatti deebuu ishee irraa achumatti biyyuma jirtu Finfinnee haa ta'u Adaamaa haa ta'u akkuma asliin jeesanatti hojii wayii tokko otoo bananii fi baay'ee gaariidha jechuudha garuu gurbaan kun hedduu haa galatu dhugaa rabbi isinitti hima hedduu haa galatu maaliif dhugaa dubbachuuf miilli ishee waa fakkaatullee argitaniittu uffannaa isheen uffachaa turtellee argitaniittu kana hundaa otoo isheen tuffatiin dhugaa rabbi akka jaalallee isaatti jaaladhe inda'uu min fuudhaa maal godharee lafaan qabaa jedhee barannumtu argitaniittu yoo ta'e anni fuudha garuu lafaa qaba jechuunsa nin qaba jechuudha nama biraa qaba jechuudha isinii galee nama biraa qaba garuu fuudhuu hin danda'u jedhe fuudhuu hin danda'u malee silaatii nin fuudha garuu nama lafaa qaba jedhe fuudhuun saayyuu haa hafu fuudhuun saayyuu hafee rakkinuma sana keessaa baasuunsa fuudheema biyya ishee gashuunsa dhugaa rabbi isinitti hima waa tokko hinda'uun biyya gashuuyyuu miti yeroo isaa fudhate inda'uun yeroo isaa irratti fudhatee biyya namaa kana keessatti fataa ishee go'ee ishee taphachiisuun saayyuu dhugaa rabbi
waa ajaa'ibaatti mucaan kun dhugaa rabbi nama kabajamaa bakka jechuun namoonni baay'een viidiyoo irratti hojjetu intala akkasii intala maraatu inni garuu mee bifuma isaa ilaalame dhugaa rabbi mee bifuma isaa ilaalame rabbiin kun yeroo tokko ilma namaa kana waan hundumaa miidhagsee uuma amma gurbaa kana amalaan miidhagaa rakkataa bira dhaabataa bakka rabbii waan hundumaa isa badhaasee haa galatoomu dhugaa rabbi hedduu haa galatoomu ani miidiyaa kanarraa nama gurbaa kana galateeffateen agarraatti namootuma akkanumaan viidiyoo irraa hojjetan malee nama haa galatoomu nama isaan jedhe Oromoon keenya akkanumaa beeki gaafa ati duute bicha seenaa keellee waan ati hojjettellee gadi si baasan malee fayyaatti waan ati hojjette gadi si baasuun barbaaden maaliif beekamti argatta waan ta'eef si hacuucani dhugaa rabbi amma gurbaan kun miidiyaa kanarra an akka gurbaa kanaan intala kana faana rakkate dhugaa rabbi sinti bakka yaadaan illee akka obboleessaatti miidiyaa irratti immoo akka jaalalleetti laayivii isaanii dabarsaa turan garuu yeroo isheen imimmaan ishee akkanatti biyya namaa keessatti gadi hangalaaftu namni guyyaa tokko ishee jalaa wanti jeen jiru har'a garuu isheen biyya gallaan ilaala hundi namaa ishee jaalatti hundi nama bakka namni ishee jibbeen jiru dhugaa rabbi maaliif rakkoo sana keessa dabartee jirti inni garuu bara rakkooillee bara waan fe'ellee biyya namaatillee biyya baqaatillee hin jenne waan hundaatti ishee bira dhaabate dhugaa rabbi hedduu haa galatoomu hedduu hinda'uun badhaafamuu qaba dhugaa rabbi isinitti mucaan kun badhaafamuu qaba kan akkasii kun nuufa baay'atu dhugaa rabbi asliinillee hedduu haa galatoomu yaada bareedaa fideefi biyya namaatti deebitee biyya ormaa kanatti deebitee sarratanyaa ta'uu isheerra biyyuma sana keessatti nama hojii beeku birriin kun dhibbi tokko guddaadha jechuudha amma biyya keessatti jireenyi widdiidha jireenyi hin jiraata dhugaa rabbi isinitti nama 100 nama suuqii banatee amma iddoo guddaa geeru hin beeka dhugaa rabbi jechuun ati hojii beekna hojiin biyyuma kee keessa jira isheen immoo waan biyya namaa kee turteef waan namaaf sarratanyaa ta'aa turteef waan namaaf ergamaa turteef hin beekti akkamitti akka birrii ishee qabattullee hin beekti akkamitti akka jiraattullee hin beekti waan hundaayyuu hin beekti jechuudha kanaafuu asliin akkuma gadda jettu osoo gargaaranii ani baay'ee takkarraa gammada dhugaa dubbachuun biyya namaatti deebiin kun waanuma faayidaa qabu miti jechuun nama keenyatti waanuma gaarii ta'ee biyyi namaa kun waanuma nama gammachiisu wayii isaanitti fakkaata malee waan nama gammachiisus miti waan nama dinqisiisus miti jechuudha garuu biyyuma sana keessatti achuma keessatti akkuma asliin jettu haala mijeessanii fi baay'ee tokko bareedaadha jechuudha jechuun asliin hin godhanin beekaa dhugaa rabbi akka asliin godhanin beekaa maaliif gadda sapiraayizii inni isaan godhan agartanii jirtanii ijoollee walii galanii sapiraayizii isaan godhanii garuu rakkinni kun akkatti isheen nama fokkisiistee namaa gadi nama gootee bakka nama fokkattu wayii tokko nama gooti mee amma ilaala dhugaa rabbi suuraa ishee duraa fi viidiyoo ishee amma yeroo ilaaltan maaltu itti dhaga'ama baga rabbiin seenaa kee jijjiire obboleetti kiyya dhugaa rabbi bagumaa rabbiin seenaa kee jijjiiree biyya baqaa keessaallee si baase gurbaa kana immoo rabbiin isa haa gammachiisu dhugaa rabbi akkuma ishee gammachiise rabbiin gara deemtu si haa gammachiisu dhugaa rabbi rabbumti si haa gammachiisu obboleessa kiyya qaalii dhugaa rabbi hambassaa kana rabbi si haa gammachiisu maasiin jennaa miti.